Dhaabbata hin jiru, lammata hin bu'u, achi Gondar dhaqee achi bu'a. Hayyee. Ka lafa Oromoo ittiin saaman. Bakka biritti kan buune kun hin dhaabbata. Lammaffaa, lafa saamuun ni dhaabbata. Sadaffaa irratti, wanni isaan achi keessatti walitti qaban, amma dheengadduma Shaashamanee maaltu ta'e? Maaltu guurame Shaashamanee keessaa? Waraana qawwee meeqatu guurame? Shugguxii, xiyyiitii meeqatu guurame beete kiristaana isaan itti keessatti hona jiran keessaa? Wanti isaan irraa dhaabbatu kanaaf waan xiqqaa miti. Ammallee gaafiin kuni gaafii ganna 150ti. Gaafii ganna 150 Oromoon itti caccabaa ture. Oromoon hadha beeytu Ortodoksiin bakka lamatti haa bayu hin jenne. Afaan keenyaan akka sabaaf sablammii birootti afaan keenya waaqa keenya haa kadhannuu jee uummanni kun. Waan biroo waan takka hin jenne. Kanuma. Isaan amma waan kana waliif fidanii, dubbiin amma dubbii amantaa qofallee miti. Dubbii Oromummaati. Dubbii Oromummaatu keessa jira. Dubbii Oromummaatti isaan hadha wanti isaan dhiyoo tana Taakkalaa Uumaa godhanii Ameerikatti waan Oromummaati, because waan Taakkalaan wanti ta'eefi miti. Waan inni yookaan Biltsiginnaa ta'eef Copy linkii Taakkalaa godhaa ta'e dafaa. qofaaf miti. Copy linkii godha. So kanaafi wanti isaan boochise, akkuma Oromoon jette, dhiira wanni salphaan hin boochistuu jedhan. Wanti ummata kana boochisee gaafa magaalaa Goobbaa keessatti siidaan Haaji Adam Saaddoo dhaabbatu. Ustaaza, namni shahaadaa qabanna jedhullee hin jira. Suusuu namni jedhamu. Seensaa seensaa kun jiru seensaa. Yaa, gaafa siidaan Haaji Adam Saaddoo magaalaa Goobbaa keessa dhaabbatu, magaalaa Goobbaatitti churchii keessa dhukaasaniitiin ijoollee teenna ajjeesan. Kana waan qabatamaan beeynu, ijoollee gaafsan duuti beeynu. Achi keessa bakka agartee waraanni qawween itti guuramu. Kanaafi wanti isaan dhaban waan salphaa miti, waan hedduu, waan guddaa dhaban. Akkanaan hin booyanii, wanni isaan boochisu kuni waan guddaadha. Garuu ammootu Oromoon maal godhuu qaba? Afaan tokkoon tokkummaan hadha Oromoon waliin dhaabate kuni waan waggaa meeqatti hin argamin. Waan ammoo wanti kun akka of duuba hin deebine namoonni keenya hundi waan kanarratti jabeeffachuu qabnu, gadi qabanneeti waan arganne kana ka jabeeffachuu qabna. Exactly, warroonni amantii san qaban waan kana irratti jabeeffachuu, nuti ammoo warri amantii biroo qabnu Oromummaa teennaaf ummata kana waliin dhaabbanneetiin, waliin dhaabbannee diina hadha nu nyaachuudhaaf afaan banu kana ofirraa dhayuu qabnaa jedhaa. Galatoomaa yoo isinif baay'ise. Galatoom. Jazakallah khair Jamal. Rabbi umrii si haa dheeressu, bareedaa kiisha. Barakallah fiik. Amiin, amiin. Suusuu Amiin. akkam? Maal si ulfaadhu, galatoom. Akkam, nagaa? Jeneraal, viidiyoo banadhu mee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ana bichatti humna qabdaa miiree, Jamaalitti humna hin qabdu. Akkaawuntii Maandis Galatoo, please, namni as jala jirtan, Oromoon as jala jirtan, warning itti kennee jira. Akkaawuntii Maandis Galatoo illee copy link gochuun bira dhaabbadhaa. Keetuu si kennee jira bar, kunoo keetuu sirra kaayee jira. Argeera, tap tapimaa fi waan adda addaatiin narraa haa kaasan. Haata copy link godhaa baran. Jamaaltu akkaawuntii isaa naa kennaa. Birri kenna, birri kennaa fi yoo san irraa ka'aas. Jennaan Jamaal Giftii kenni. TikTokii kennina moo isaa kennina? Jeneraal, giftii kenni kaa, maali ammaa kaa anaa kenne tamma, ati anaa kenni, Jeneraal Hussein. Haadha, akkam Suusuu? Ati odoo akka Haila Sillaaseetti illee si gabbare wayina quuftaa miti go. Suusu, welcome. Saga dhuftee haadha. Neetworkiin isii dadhabaadha. Suusu. Ka'ee nurraa, ka'ee nurraa. Yes, nurraa ka'eera. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nurraa ka'eera wallah. Jabaadhaa ijoollee, galatooma. Barakallah fiikum, ulfaadhaa. Ustaaza waliin jirraa mi, du'aa itti goona. Yaa Rabbi, alhamdulillah. Suusu, jirta? Dhagaama sagaleen Suusu. Abdii, galatoom, ulfaadhu. Barakallah fiik baabaay. Suusu, bayi deebi yoo nu dhagaa jiraatte, yoo shabakan qabe. Qaqqabaan na fakkaata. Mi'a Idris, galatoon. Galatooma, galatooma. Idris, ulfaadha, jazakallah khair. Nigaa abshira. Thank you. Idris kiyya, galatooma. Galatooma. Suusu dhagaama? Amma abdii kumee ture mee. Irraa fudhaa. Kenniif, abbaa saaraa kenniif. Dura waardiyyaa keenya dhoggattee atta godhu edda. Jerenaan Huseen si dhagaadha beek, seera jala si oolcha. Jerenaanummaa fudhatee fi amma taan caalaa saddaqnee fi samoona. Maal argate? Jerenaal moo? Ee, maa akkamitti akkanumaan as addaqaniire? Adaan dhageenne jerenaanummaa Jaarmanii deengate inni argate adaan dhageenne isin. Hin dhageenye nuti. Mee nutti maa kanullee. Taa Jamaal godhi, taa si wayya, sitti wayyaa taa. Maa Jamaal achi jira moree maa? Oh my God. Gudii qabdan. Mucayyoon tokko tokko barreessaa jirtii, galchiin mee. Kunoo barreessaa jirti, ergii fi. Mee is okay. La follow illee jabaa qabdi, 600,000 ol qabdi. Seenuu hin dandeetti networkii isiiti malee. Mee nama biraa mootu Abu Sabraddiin hin beeytanii ustaaz? Invite godha. Mee mul'ataara ni Ee, as jala jira. Ammallee adabbii fiduu deema. Shaadaa ciiftani. Sa'aatii kana zoomii irratti Abu Sabraddiin quraana dhute. Adabbii irra Jira kaasee jirani. taa'a. Abu Sabraddiin biraa jiree. Ooy, makiinaa keessa taa'uu hin danda'amu. Marii yoo mul'isin Taa'uun rakkoo hin danda'amu. yoo marii mul'isin. Marii yoo mul'isne homaan ta'u. Yaa, ani marii hin mul'isne. Ganca Abu Sabraddiin yoo jiraate. Amma hagammaa I think lakkuma warning nutti hin kennine marii mul'isanii taa'e. Mani, I think manuma kana na jibba na fakkaate. Situ rakkoo qaba. Laala, amma wanna marii yoo mul'isne homaan ta'u. Hin deemaa jirtaa reeti? No, deemaan jiru, taa'u jira wallahi. Laa, yoo deemaan jirre tokko hin ta'u. Homaan ta'u deemaan jirre. Suusuu. Suusuu. Aboo, mucayyoon tun Oromiyaa jirti moo? Eessa jirta, Suusu? Suusii baafatte ofiiyyuu. Eh? Suusu. Dhagaama sagaleen? Aadaa qaban. Shakkiidha. Eessa jirta? Aadaa qaban. Yaa, eessa jirta? Eessa jirta? Jordaan. Maarreen ka Bakka Jordaan. neetwoorkiin hojjetu siqi mee, bakka neetwoorkiin hojjetu siqi. Ustaaz Abu Musaab, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما الذي يحدث عندكم اليوم؟ أهلا وسهلا، حياكم الله، تحية عسكرية لكم. وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. Jirtu. Jirtu, jirtu. Jirra, akkana mee, akkam jirtan? Asbaamee, ustaaz. Nagaa والله، الحمد لله. Artist Amin maa huccuu gurraacha godhateree jala mushkila maaltu bu'e? Ta gubbaa inni mul'atu dide. Dhiyoo tana dorgommiin suufaa deemsifamee mo'annee irraa sannu mo'achuuf hadha akkana ta'ee dhufe. Anaaf jedhannaa mo'achuuf dhufe, silaa hin taaneef malee. Eh, wallahi jalaan gurraacha. Jamaal, Artist Jamaal Godii, Jeneraal, jirtu, Suusuu, marti keessanuu fayyaan afiyaan. Wallahi alhamdulillah. Wallahi baga jiraattan, baga jiraattan, baga jiraattan, baga Rabbi isinillee baasee, baga Rabbi isinillee galche biyyattillee. Aamin, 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 aamin. Wallahi ka baga jiraattanii isinillee. Maalitti jirtan? Bara keessuma ol seenne waan huccuu gurraachatti. Mucayyoo tana shaadaa deebisnaamee, mucayyoo tana shaadaa deebisnaa, as bayaamee, mucayyoo tanatu shaadaa deebuuf ta'a. Akka as baanu jirraaree, nu amma shaayii dhugaa jirra, Finfinnee jirra, biyya abbaa keenna. Isin kakkaboo qabu iyyuu isin kalatti. Waan Qaddasaa. Adii uffadhaatumaan as bayaa. Eela kun eela gurraachaan as baana maali? Yaa caffee urufaa jaattan kaa kanarraa maaltu dhufa? Gurraacha ilaala. Gargaara jirtan moo? Gargaara jirtan moo silaa? Warra san gargaaraa jirtani, ustaaz. Gargaara. Ee, gargaara obboleessu. Galgala kana karaa nutti cuftee karaa deemuu nu dhooggitee abba. Ummata mata wallahi. Baranuma baankiin cabe, baranuma baankiin cabe wallahi. I think mucayyoo neetworkiin isiin ayyamne, ustaaza, neetworkii isiitti rakkoo qaba. Yeroo biriitti godhaa fi yeroo isiin wanni argatte, neetworkii argattee jettee duubaanii fi bareeda. Ustaaza, boruun seentanii, boru liveiin seentanii isin. In seena, borun seena, borun seena. Yoo kan ulagaa jiraattu. Oolollee deebiseeraaf, yoo telefoonaan illee deebisteen deebisna inshallah. Akkam jirtan, ustaaz? Nagaa jirtu? Finfinnee nagoma deemtanii? Hiriira isin irratti ba'uu fi waan hojjaan nu qooddaniif. Wallahi lazim وتلك.